كن وتجيب خيات. عرفوني أكم جرت فور دفتو في التلفزيوني ما كون والتجي فياتي والتجي فيا كيني هرأتين أكما بيكم كيسو ما تكون في براق أبا كيسو ما كيني فانا ولا بر تلي بغانا غان نفتاني بغانا غان نفتاني ميكا غوهي أهرأت أنا مؤرد كيسو ما غوني سن إيه سني إيه سراك دفتاني مكا كيساني أكفتو تكيني أف أوكي Makanku kafialo mula tanjir ama, dapat a japai gojir amu nojir da ogesa linji fi barno tatai. Dia nyakaramu kai dia rakin di corona kun biye kenya sini ni jal kabe. Ogum mak amu noni, ogum mak linji tini ministera faya. Gar gara jura corona kana rati linji ogeji faya rafken nora yechur. Bayo dari da bayo nama tutola. Yurokesani arsa gotani hawasa kenya af bekum sakaf dan share kuchur af stargamu kesani maka abata televisioni muati singgala tefenna fadanya ega kanu matan sene gara gafi kenya takalati dan demu dafi me hali yuro amara jiru mal fakata ilmu korona ti bulkabati ega ti ede rakini kuni biyakana asene asi Aku mah media tindak gengnya media wasat ini si Mister Faya information ini kena nak ada gengnya ti, awak nama hendu ni cukup sata ni juru, akasuma si tajajil la dada kena mena ni fi, ya lina dada kena mena fi nama ni bayi Faya jira, isak esat tika nuga yang kena lenji ogeji Faya rafi, akamiti akasani nama kana tajajil la ni. Kesematimu ani parti ane irratirma de akamiti ofegani kumni kusatara garogi safayat ogi safayasi datari kusatara udanda otumbi kami nasimptomatik kita udanda isaras gara kusatakan dabarre okanimu gara irjota sanitakan dabarre izakana ratio jeta jerajut chuda ada bingkainya sih buat agar si sajara jadi fracturan dan da malifi aku magaru, namun ni dunia faya ni garaman sangat tidak wajaru. Karena fi gati hal yang makan jero karena wakata gawat amat. Okay, baik nama tuhlah. Mega seni training kan kena jero tani dah, akak udah toko toko rada kini tule. Okay, so tafaya, ukan doktor atau kini range sakit atau tani tule. Kampai kamu sendiri aku mau mesti dapat tani ti. Ega asin baik, bakal udah agak seni jenna baik ufada. Mekan mawal kawatih, halat training kena turutani wal kawatih. Wanti singkunna memal tujurat emma COVID itu wal kawatih. Ega ti corona angku ni, kubni corona kana ndura biya kenya njuru ture. Kana fi jalkaba training material yukani mo wani ti lenji zanko peso ni sa jalkaba ture. Malifi, ukup cici, rakni cici, wan hara, wan tefi, wan hara, training materiali hara kopi satu re. Okey, ma, karena retmut anuk abnu training package cuan ada dak abis akhirsati, akati alani, akati nama mana ti hospital lagi sani, akati mau vegani, wasting ada dak, cike sabu jarak akati mana juga orang karena karena kaba, isak kopi satu re. Ogi si faya si ga ministeri faya si biro leni sakka suma namu tati oti lenji ani debani lenji sani nu ferga turani akka si ti lenji sa turri hospitalu ta magali mi finde ge sa jirani wan akka alert hospital fa men min lik fa paulus fa black line turna shi beijing sa ngana ti lenji sa turri Ogeso ta aci ke sajerani doktor tu dua mi tu doktor nizjuru narsun nizinjeratum
environmental health in injirata laboratory in injirata ogisa egati health care worker jenna ha horanjitin health care worker ero jennu wori qulqullesanis achumekesetti fudata achumekesajiru jechuda namon naji kesadu kusata deddebisani wardi tokko gara wardi tokkotti hospital ambulance ni chauffeur ni ambulance san san kunille health care worker jedamani achikesetti fudata mujechuda san kan undu masani lenjif na jechuda okay oji qabani ratte undum to bekum sagari qabate akka oji sa serano chetu fechuda yeah okay kasitini kanu lenjisunu mali fi oji sano je tajuru kanandura infection prevention and control da specifically lenjinu kenne isarrat infection prevention control kana egati university tundu imtu ogesi faya imbarata university barate ba garu practice isa baye inqamnu systeminu ni itinu jen hospital ta kenya bo fata faya le rolallu infection prevention kana theory ra kandar baye sambenu teori dan benna ban baye sa kanafi inni kunimmo dukubni virusin corona kunimmo kayinni tinda darbu ni jalqaba tottokirani arkani kanafi otu nirregini wanta tokko tukanna mo tukani namuma sahala garra jirulle faru dan dubichoda isarratti kannoni practically wan qaba tamata ni sallenji sa turre ega jalqaba akuma beeknu naane sorre undiyenya ogesis naera ummanis naera naasu sanaka akuma satti naasuni fagari rasi takatakayo bayete namami damale akasittine namni confidence duwa qabacho tun tayini wan bekani practically ojechun barbaachi sawan tayi ngeno dabekum sille barbaachi sawan very important nga baye na matitola me isin gairo ke sangenne tani baye kadaddabdani lenji kana kana turtanit kanu benu me lenji kene tan kanara bua argatanitu egati buani akamit madalama ni wan to koyote jirulle wan fulu ratti garo argamu wan baye tejira fakkenya fi kusatantu ko erod kusati hospital adufu lukuba coronavirus isana duwa miti kamidu tini manno microorganism ina dadalle hospital ke sanjirata isa infection prevention in chiman injury wote kusatantu ko lukubni salle salpa yote isan kan ni falame erod era kusati sirra ciisa dafe ngaddi famu jachu da manno dafe mbaw jachu da anke nyagaru ero lallu namni sokko on average guya amam tureto kan mo yalamit kayni baw ni jodu koranno barbaachi selle kan kenya kam biyota alawo junior wal kapsifni lallu gari da jenne fudachu dandeenya mali fi bayinani tokko kan dukubu amma biya alati ti namoto umuri dani baye de manida sana mo dukuba virusi kana duwa tun tayini inni kanille dukumi inni kanille samida ero dera sirera cisani turu dando anke nya garu umri ni namota baye dukusate jirusi umri darga gumma ke sawan jiru fi dafani fayani bawuni irratti kuni buwa to ko kana argame yechuda lamma fa oge si fayya ega kuma daga turre amma tunno se internetin kuni down the jrutti nanno ogesa dibba nanno dibba akka nanno dibba dakani dukusate tore akka biyate yechuda relatively role allu indikungarida mali fi systemic infection prevention biye kenya role allu amma rakkindi kun dufenan dct jalqabu maduro mayu ankina qafa ya infection prevention eratti ogesis theory sabeka in management in hospital as health center is theory sabeka wan barbaachi sulle sanitizer makanalle gutu fi bajata wajjibal qabate rakkina baye tijra wan ta yefi akka gaati la farran jiru garu utuma rakkindi kuni undu jirummo ogesa lenjisne bakkasan jirnit debni wordo fi fi gargar sabone nani fi buwana makan argama jiru baye tigari da andawa mane rojal qaba
Muan infection prevention practicing kini pur orang mu gadi ana wan teh fi jelka bu ogesi lukusate kan tanya aja lah kenu yu ibu dan dah aja deh syakkan tu re ya ni sana sama kita tu re kanafi strongly inputi wane sanitizer hand washing facility proper waste management wana kasak kasih kena hospital rata kasan jabe sani gawatat tu re ya di satu re ya cula cara argan ni gestota olano jinero wala garu ya cula garu ogesis wanu makabun ish makabu sana sirrit fayedamu ratti wanti juru wanni tufatamu miti kanafi buan juru gari la jadi enfura da folu ratti mo kanani otu wanin jadi ni kan macala mu jajabatani ademun barbaachi sala njeda okay covid kana do watun tane yorobbi jede covid kun leen rada prate infection prevention irat of hegannon qaw godamu qabu kana cala foyew qawaytu Dugum. Baik, perfadaan apa tu tola? Cara gari lah, COVID ini gunung fufi. Agar akhirnya tak korol, hujan gari semua nama mask apa ni? Infection prevention ni, biar kan itu jadi jadi suf hospital tu kini jadi jadi sufi. Bite murtesa, mana? Cara gari lah, COVID ini gunung fufi. Attention, orang ni mesti efan no tingkan nama ni tu re. Infection prevention biar kini universiti ajar kau, amma uji irat agar rute cut, amma garu. Wanti yefannoon itti kenname itta deemamuun irra jiru ta'uusa tokkoof tokko nutti agarsiiseera. Baay'ee namatti tola. Anillee isuma kan akkasin kaastanii fedheetan bu'aa argame kanan isiniin jedhaa jiru. Maaliif naannoo keenyatti illee wanti nu arginu handi washiin akkasi nama jettan harka dhiqannaa irratti weesti biinyu wantoota qoshaashaa maxxaraqame isa jennu afaan Amaaraatiin isa jennu sana warra wanta gaggadhee keessa buusnu jechuudha. Kun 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 bakka tokko tokkotti sirrachaa kan jiru kanan argaa jiru kanaaf ani akkas jedhe gaaffiin kolleenaa deebi'eera baay'ee ulfaadhaan isiniin jedha. Mee kanumaa wal qabatee dhimma koovidiitiin wal qabatee kaasin miseensa jiran kanaa wajjiniin baay'ee rileeshinii akka qabdanitti mee dhimma koovidii kun isin tireeningii barbaachisu ogeessotaaf kennaa jirtu. Ogeessonnis hanga dandeettii isaatii haga humna isaatii yeroo itti kennee itti kan inni miidiyaa adda addaa irratti nu dhiyeessaa ture. Garuu yeroo xinnoodha asitti akka duraa sanarraa wanti hir'ate waan jiru natti fakkaata. Akkaataan itti of eeggannoon uummataaf kennan, akkaataan barumsaaf kennan wanti jiru kun baay'ee waan gadi bu'ee natti fakkaata. Maaliif hawaasa keessatti akkuma arginu karaarra gaafa taaksii geejjiba adda addaa dhaabbatanii eeggatanii gaafa namootaa wajjin distaansii namaa gidduu jiru akka duraarra baay'ee waan hir'ate natti fakkaata. Kunimmee tireeningii irratti moo rakkinni isaa hubannaa namaa irratti moo isin maal jettu miidhama kana? Dhuguma amma waa dhufnullee argaa turre waan daandiirra jiru. Egaati rakkinni kuni rakkinni koronaa vaayirasii kuni fayyaa namaa duwwaa miidha miti dinagdeellee miidhaa jira. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee nuun amma yoo dirqama waajjira deemuun dirqama ta'e malee mana teenye hojjenna. Mana teenye hojjechuu keenya sababa kanaatiin hojiin boodatti hafee hin jiru. Waan hundumti akka karoora isaatti adeemaa jira. Dinagdee irrattis miidhaa fidaa jira. Namoonni fakkeenyaaf nama hojii walitti dhufuun isaanii dirqama ta'ee amma kana baay'eetti walirraa fageenya isaanii eeganii hojjechuu irratti waan baay'ee gaappiitii argama. Yeroo dhiwoodhaas immoo egaa waan nama naasisu waan nuqunnameefi namni xinnoo ishee waan koroona vaayirasii kana kan dagate fakkaata yeroo akkamatti ilaaltu. It's not researched. Waan researched ta'e miti garuu yeroo akkasuma magaalaa waansee yeroo ilaaltu kan namni dagateera fakkaata taaksii irratti walitti sissiqee bakka adda addaa tajaajila barbaachuu yeroo deemu walitti sissiqanii of eeggannoo malee maaskiyyuu nama hin godhatiini bahuu nagarta. Fakkeenyaaf amma yeroo jalqaba seerri ba'eennaani poolisoonnillee nama akka namni maaskii godhatu gorsu waan akkas akkasii jira ofuma isin fayyadamutu akkas akka waan amma isaan humtuu dagataniiru sitti fakkaata waa laaltu
haala uumame kan hojii wal qabate jechuudha. So inni kun immoo kan caalu balaadhaaf nu saaxila. Dhukkubni koronaa vaayirasii kun biyya keenyatti ulfaataa kan inni ta'u haala siistamiin keenya, siistamiin fayyaa biyya kanaa nama kana hunduma gargaaruudhaaf qophaa'aa miti. Yaa guddina biyyattii irra jirtu hojii wal qabatee waan jiru jechuudha. Kanaaf namni of eeggannoo gochuun dirqama. Kanaaf egaatii haala wanta nama gaddisiisu keessa yoo jiraannellee waan sana kan nuun geggeessuun irra jiru of eeggannoo of eeggataa wantoota kanaan dura gorfamaa turanii harka dhiqachuu, maaskii kaawwachuu, fageenya walirraa eeguu, distaansii keenya eegnee chocho'uu, yeroo qufaanu kaaf itikeeti yookaan immoo rispaayireetarii haayijiinii isa jennu sana piraaktiis gochuu isa kana dagachuun dura hin jiru. Yeroo nama gaafatu koronaa maaltu jira jedha inni kun sirra miti. Amma yaada keenyatti waan kanaan qabameennaan malee rakkinichi numa keessa jira. Namoonni immoo asimptomaatii yookaan immoo mallattoo nuti irratti mul'ateeni nu bira darbuu ooluu danda'u, nu biratti qofa'uu, xaxxaffachuu waan akkasii waan danda'anii fi of eeggachuun murteessaadha baay'eetti. Of dagachuun balaa nuuni keessaan baane fiduu danda'a jechuudha. Egaa kanumaa wal qabatee akkas nama jettanii rakkoo biyyattii keessatti torbee kana kaasee nu quunname ta'uu danda'a. Namni immoo isumaan kaasee akka waan koviidiin biyya kana keessa hin jirreetti namoonni tokko tokko hawaasa keessatti kan nu arginu. Mee isa kanarratti isin maal jettu? Hubannoo isaaniiti jettu moo maal jettu mee isin akka ogeessaatti asirratti? Waan lama haa kaasu asirratti. Egaati waan nama naasisu tureen koronaa vaayirasiin kun waa biyya keenya seenu. Isarratti barnoota adda addaa televizyiiniidhaan, intarneetiidhaan, poosteriidhaan namoonni tokko tokko illee akkasuma ba'anii konkolaataan daandii irra deemanii barsiisaa turan inni kun jira ture. Garuu yeroo sanayyuu waan nama quubsuun turre of eeggannoo namni gochaa ture. Keessumaa immoo magaalaa Finfinnee kanarratti kan dhukkubni kun baay'ee xiyyeeffatee ture. Episeentar jenna. Haalli jireenya nama magaalaa kana keessa jiraatu xinnoo ishee ulfaataadha. Walirraa fagaachuuf markaatoo mee deeme. Ulfaataadha. Bakka kuduraa fi muduraa bitatanii achi deemu. Namni baay'ee of eegaan jiru. Tiraanispoortii irratti taaksiidhaanii guyyaa walirraa faffagaatee taa'a namni. Galgala immoo akkuma isuma durii sana walitti baay'atee mana dhugaatii, reestoraantii, waanota bakka akkasii yeroo deemtu wanti guyyaa hojjetamuu fi galgala hojjetamuu garaagara. Kanaafi yeroo sanayyuu baay'eetti quubsaa miti haalli namni ittiin of eeggataa ture. Inni kun immoo kan inni ta'e haala jireenya namaa kanatu xinnoo ishee mija'aa miti magaalaa keenya keessatti. Kanaaf barnoonni nuun nama barsiisnus baay'ee haala jireenya namaa sana koonsidarii gochuun irra jira. Mana taa'e yeroo jennu hundati mana taa'a miti. Isa danda'uuti mana taa'a. Isa fayyaa hin qabne fakkeenyaaf dhukkubni kun dhukkuba kan biraa qabu irratti hin jabaata miti. Namoonni akkasii of eeggannoodhaanii akka jiraatan yoo danda'anii mana taa'uu. Yoo mana taa'uu hin danda'an ta'emmoo haalli jireenya isaanii, haalli jiruu isaanii gadi manaatii gadi bahuun isaanii irraa dirqama yoo ta'emmoo of eeggannoo guddaa godhanii akka gadi ba'anii isa kana barsiisaa turre. Garuu haalli jireenya magaalaa kana ulfaataadha. Baay'eetti ulfaataadha. Isa wajjin wal qabatee quubsaan turre. Amma yeroo rakkinni kun dhufemmoo namni dhibbaa dhibbatti yaada isaa gara rakkina sanaatti fudhate. Isa kana akka dagachuu ta'eera. Hin jiru jechuutti dhufe. Inni kun sirri miti. Vaayirasiidha. Vaayirasiin ijaan hin argamu. Namoonni gabaasa adda addaa kan ministeera fayyaa argaa jirra miti. Namoonni dhukkubsatanii kiritikaal isteeji irra kan jiran ammas jedhama. Kan du'e ammas jedhama. Guyyaa guyyaatti nutti himamaa jira. Isa sana lakkoofsa duwwaa jennee fudhachuu nurra hin jiru. Lubbuu namaadha kan ba'aa jira. Namaaf nama tokkoon ta'u. Lubbuu nama tokkoodha. Maatii sanaa fi gaddadha.
isa tuffachuuni yookaan immoo gadi qabanii ilaaluun sirri miti. Rakkinni kun amma inni bilisa jedhamu ministeera fayyaatiin yookaan immoo WHO'dhaan biyyi kun bilisa amma jedhamutti ofeeggannoo barbaachisaadha. Ofeeggannoo gochuun barbaachisaadha. Yoo kanan goonu ta'e immoo kan caalu egaati yoo fayyaan jiraate miti kan chochoonee hojii keenya hojjennee jiraan. Kan caalu dhukkubsanneen naan immoo siistamiin keenya siisuma beennu waan ta'eefi siistamiin fayyaa keenya kanaafi balaa ulfaataan irratti fiduu danda'a jechuudha. Inni lammaffaan kaasuu barbaadu immoo infection preventionii ogeeyyii fayyaa wajjin wal qabateeti. Leenjisna. Ogeeyyii fayyaa leenjisne booda deemanii hojjetu. Waan leenjisan sana dhibbaa dhibbatti hojjetan nuushuu. Dhibba dhiisii 98 dhibba keessaa hojjetan nuushuu sayyadu yeroo ilaaltu baay'eetti gaappii yookaan immoo limiteeshinii baay'ee agarta. Ishi achirratti maaliif jettu rakkoonsaa? Galatoomi. Sababni isaa rakkoonsaa dhukkubsataa sana faala kan caalu. Sababni isaa maali yeroo jennu inni tokko infection preventionin and controlin it's not only about knowledge. Baruu duwwaa miti. Behaviour change yookaan immoo jijjiirraa namaallaa murteessaadha. Namni tokko baratee harka akkasitti dhiqan jettee haalli ittiin harka dhiqatan jira miti bishaaniif saamunaan hin barsiista. Barateera. Qormata sii deebiseera. Yeroo hojii hojjetu harka isaa sirriitti dhiqas yoo ta'e faayidaa hin qabu jechuudha. Maal hojiin adeema kun immoo amala. Hojiidhaan agarsiisaan jiru. Amalli kun akka inni dhufu immoo akkamitti amalli egaati namni tokko amala akkasii qaba jechuufi wanti naannoo isaa jiru murteessaadha miti. Harka dhiqachuun sirriidha murteessaadha barbaachisaadha jennee barsiisna. Bishaan hin jiru ta'e saafilee dhiqata. Endeen hospitaalota keenya ilaali. Harka dhiqannaan eessa jira? Manni fincaanii gahaatti dhiyoo sana jira. Yeroo baay'ee handooshiin yookaan immoo faasiliitiin ittiin harka dhiqatan saamunaa wajjin mana fincaanii keessa jira fagoo. Waardiin asitti dhukkubsata tajaajila. Asii bahee duubas dhaqee dhiqatee dhufa. Tokko kana lammaffaa emergensiidha miti waan kun yeroo hin kennu. Naannoo sana harka dhiqannaan faasiliitiin handooshiin faasiliitiin naannoo sana jiraachuun irra jira. WHO'n istaandardii qaba asirratti. Meetirii 6 keessatti waardii peeshantii irra meetirii 6 keessatti dhiyaatee jiraachuun irra jira jedha. Hospitaalota keenya yeroo ilaallu faasiliitii kanaan qaban. Egaatii yeroo akkas jennu waan kana leenjirratti kaasanii waan itti himnuufi hospitaalonni kana fooyyessanii hedduudha baay'ee. Asirratti kaasuu galateeffacha kanan barbaaduun ni jiraatu. Inni kan biraa isa kana gaama akka fakkeenya nyaatiin siif kaase malee waan baay'een kan of eeggannoo gochuu fi kan nama barbaachisanii waan baay'eetu jira. Garuu isaanii jala jalaan guutama adeemuu malee abdii kutatanii dhiisuun sirrii miti. Waan kana guuttachuu fi bajeta baay'een barbaachisu. Garuu yeroo jalqabaa yeroo ta'u xinnoo ishee hin herregne miti namni waan kanatti hin herregne waan kun haaraadha kan inni dhufe bajeta qabaachuu dhiisuu dandeenya. Garuu jala jalaan guuttataa adeemuun irra jira. Ogeessi isa kana obsuu amma inni guutamutti warri bulchiinsa hospitaalota keenyaas isa kana baranii dursa of eeggannoo ogeessaaf kennuun isaan irra jira jechuudha. Itti aanee immoo maalidha kanan kaasuu barbaadu infection prevention and control team kan jedhamu jira. Inni kun murteessaadha infection control and prevention teamiin. Maaliif nu gargaara? Tiimii kana keessa ogeeyyii fayyaa hin jiraatu dipaartimentii adda addaa irraa warri bulchiinsaa hin jiraatu warri maanejeroon hospitaalotaa hin jiraatu. Waan kun nu barbaachisa yeroo jedhanii hunduma kanatti wal duukaa nu barbaachisa jedha istaandardiin biyyaa jira. Maalti guutamuun irra jira kan jedhu. Yeroo kun nu barbaachisa jedhanii yeroo suma dafanii bajeta guutataniiti hojjechiifatu jechuudha. More powerful ta'uuf na qabaatu jechuudha. Achi keessatti gaafatamummaadhaan IPC kan jedhamu jira nama tokko. IPC focal person. Isaan amma warri akkasii kun dhaabbata fayyaa irratti hospitaalota irratti hin barbaachisu jechuudha. Warri hin qabne illee kana uummatanii nama tokko bakka buufachuu qabu jenna gaa akkasumas oftanirra baay'ee namatti tola. Nama tokko bakka buufachuu duwwaa sun ta'in namni sun aangoo qabaate
waan inni jiru dhagaame hojjetamuu hin irra jira jechuudha. Bakka tokko tokkotti namoonni IPC focal personii qabu garuu hojii dabalataa godhanii kennuufi. Waan kana raawwachiisuudhaaf dhufuun qabu. Garuu empowered miti. Waan inni jiru hin dhagaamu. Maqaadhaaf qabna jedhu malee hojii hojjetaa hin jiru. Isa kanas fooyyessuun barbaachisaadha jechuudha. Baay'ee namatti tola. Hordoftoota televizyiinii moo kan isinii dabarsaa jirru waltajjii fayyaati. Waltajjii fayyaa keenya har'aatiin ogeessa dhimma COVID irratti yeroo dheeraadhaaf yeroo isaa kennee tireeningii yookaan beekumsa qabu sheer godhee fi tokko of biraa qabna. Egaa nus yeroo kanatti kan isinii dhiyeessaa jirru maal hojjechaa turanii, akkamitti leenjisaa turanii, leenjii kanarraa maal maalta akka barbaachisaa ture? Duraa duubaan isiniin biraan ga'aa jirra. Egaa ogeessota qofa otoo hin taane nus mana keenya keessatti wanta nu barbaachisu qulqullina keenya eeggachuudhaaf dhukkuba adda addaarraa walaba taanee jiraachuudhaaf wanta nu barbaachisu ga'aa dhageenyeerraa bakka jirrutti wanta nu barbaachisu mana keenya keessatti bakka hojii keenyaa keessatti qopheeffachuu qabna isiniin jenna. Egaa yeroon keenya akkumatti fufetti jira nu hordofaa. Egaa ulfaadhaa baay'ee namatti tola. Akkaataa isin hojiitti hojjechaa turtan baay'ee namatti tola. Kun dhimma nama tokkootu hin taane, dhimma dhaabbata tokkootu hin taane, dhimma biyyaati, dhimma fayyaati. Baay'ee namatti tola. Nus haala kanaan itti fufaa isiniin jenna. Itti tola. Mee kanumaan wal qabatee wanti sirrachuu qabu wanti isin jettan yoo jiraate ergaa isin dabarfattan gama mootummaatiinis hawaasa keessattis wanti sirrachuu qabu of eeggannoodhaaf wanti dhaabbata yoo jiraate. Okay. Egaati dhaamsi ogeessaafis qaama olaanaa waan kana geggeessuufis uummataafis dhaamsan qabaa inni jalqabaa kan ogeessaa ogeessi waan baratee akka istaandaardi barateetti piraaktiis gochuu fi yaaluun irra jira. Meeshaaleen ittiin of eegnu IPC ittiin piraaktiis goonu hin guunne. Hin gutamne hanqinatti jira manaa min jechuudhaan abdii kutachuun irra hin jiru. Abdii kutannaan inni dhufaa jiru iyyuu yoo dhufe faayidaa hin qabu. Abdiin waan hundumaa caalaa waan ta'eef jechuudha. Waan qaban kanammoo waan dhufte kanammoo sirriitti fayyadamu misyuuziinis waan jiru jechuudha. Isa kanarrattis tiimii IPC komitee jedhamu sana hundeeffatanii. Waan arganne kana qusannee sirriitti fayyadamuun barbaachisaadha. Yeroo yerootti leenjii takkaa kennine nuuni. Garuu weebsaayitiin WHO jira. Weebsaayitiin ministeera fayyaa jira. Isaa yeroo hundumaa ilaalanii of update gochuu ofii beekumsa ofii fooyyessuu achittis abaloo akkamitti hojjeta jedhu of ilaalaa wal ilaalaa koomeent wal gochaa yaada walii kennaa of fooyyessaa adeemuudha. Inni kun erga ani. Ogeeyyii fayyaadhaaf qabu uummanni waan ministeerri fayyaa biiroon fayyaa WHO jedhu yerootti dhaggeeffatanii otoo hin tuffatiin piraaktiis gochuun yookaan hordofuun murteessaadha. Inni kun waan murteessaadha. Rekomendeeshin hunduma keessaati kan uummanni hojjetu isa guddaadha. Tufannee yookiin immoo gadi qabnee ilaaluun irra hin jiru. Uummanni kun ofiin eegutaanaa hundumti kun dhukkubsatee dhufeennaa bakka geessinu hin qabu. Utuu ilaalluu lubbuun darbuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kanaafi waan jedhamu dhaggeeffadhaati isa hordofaa waan jedhamu uummataanii inni kun murteessaadha amma dandeenyetti jechuudha. Mootummaan immoo mootummaan federaalaas warri naannoos warri hospitaala bushanis waan ogeessi fayyaa jedhu waan gaaffii inni dhiyeessu itti siqanii dhaggeeffachuu murteessaadha. Inni kun baay'ee itti barbaachisaadha. Waan hojjetaa jiranis itti siqanii kana nu gaafattanitu kana yeroo yerootti hojjetaa jirra. Sadarkaa kanarra geenyeerra. Isa jedhu dafanii ibsuun hin barbaachisa. Siistamiin kanaan dura siistamiin fayyaa ittiin hojjetaa jiru hojii idileedhaaf wanti inni ittiin hojjetaa jiru emergensii COVID emergensii kanaaf hin ta'u. Advaansii ta'uun irra jira. Advaansii yookaan immoo kana caalaa halkanii guyyaa sa'aatiin 24 hin ga'u. COVID dhaafi
hojjennee utuu namni miidhamiin utuu lubbuu hin darbiini, lubbuun baay'ee utuu hin darbiini irra darbuudhaaf jechuudha. Kanaaf halkanii guyyaa hojjechuun murteessaadha. Inni kun jira. Amma hin beekutti jira garuu kana caalaa cimanii hojjechuun barbaachisaadha. Waan jirumoo dafanii ogeessa fayyaatti kana kan hojjetaa jirra jedhanii itti munaanii abdii godhata ogeessa fayyaa. Abdiin akkuma diirama jenne waan guddaadha. Dhufaa jira kun jedheeti abdata. Yeroo baay'ee ogeeyyiin fayyaa waan warri biiroo warri ministeera hojjetan hin beeku quban qabu. Kanaaf abdii kutata. Maaltu hojjetamaa jira? Taa'aa jiru isaanoo inni kun sirrii miti. Hojjetaa jiru isaanis garuu waan hojjetaa jiran garuu dafanii itti ibsanii yeroo yeroodhaanii ifa gochuudhaanii wal duukaa nama tokko qaama tokko ta'anii hojjechuun barbaachisaadha. Isa kana yoo akkasii hojjennee rakkina kana keessaa otoo miidhaan guddaa nurra hin ga'iin irra darbuu dandeenyaan jenna. Baay'ee galatama ulfaadha. Yeroo keessan aarsaa gootanii beekumsa qabdan hundumaa hawaasa keenyaaf shiree gochuudhaaf baay'ee yeroo nu ganataniif ulfaadha isiniin jenna. Egaa hordoftoota televizyiinii moo'a. Kan isin darbaa ture waltajjii fayyaati. Waltajjii fayyaati guyyaa har'aa qabannee dhiyaanneen egaa ogeessa of biraa qabnuuni. Karaa ogeessa keenyaa waan isin biraa dhugaa kan turre akka nu hordoftan abdii qabna. Egaa nutis dhaga'u qofa otoo hin taane bakka jirtanitti waan ta'e isin barbaachisu dhimma fayyaa keessaniitiif yeroon kenninaa isiniin jenna. Sagantaan keenyaa har'aa asumatti xumura. Torbee sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa waaqayyooti.